Du'a walii qofa odeessuu maali bu'aan isaa? Odeessuu maali bu'aan isaa? Salphina walii qofa gagguuraa ooluu maali faayidaan isaa? Gaafa jirru yoo rakkinaaf wal dheessine lammii ofii jechuun maali hiikni isaa? Osoo jirruu wal dagachaa maaliif du'aa koo faarsa? Duruu waa dagachuuf si kaasaa waa hin beeku teetunis baasa. Rakkina keessatti wal dhiifneeti yaanna baasi yoo taate jireenya keenya barabaraan kolfa saree taate hawwiin keenya hundi akkasiin karatti hafte hawwiin gootota keenyaa wareegamtoota haqaa akkasiin karatti hafeete haa bishaan corroqaa wayyoo arra abalu du'e wayyoo arra abalu wareegame ane abadu abalu ajjeesan nambada janneetuma du'aa walii qofa odeessu maali harki kiyya kunoo diina kiyya hin ajjeesu moo maaliif harki koo kun aarii nan baasu maaliif of dagatta Harargee yaaman Wallaggaatu owwaata Gujii waaman taanaan Shawaatu dubbata Jimmaa yoo cabe Arsiitu okkola Madaan nuti garaa qabnu Baalees ni kulkula arra yoo waliif hin taane sabni yoom waliif tola maaliif deemtee Booranan gaafattu Karrayyuun akkamitti oole hin jettu iluu abbaa Booraa hin dhaqxu warra Matakkaloo quba qabdu Walloo Kamisee Raayyaa Raayitu waan fedhan jedhanis yoomiyyuu sirraan citu wal quba qabdu lammii wal quba qabdu sabaa dhibeen keenya tokkuma cinaachi si dhukkubu anis na dhukkuba duruu himan Oromoon haga tokko wacceetuma usti jedhan dubbiin san dhugaa ta'uuf deemti kunoo duruun afaan koo qabadhee taa'a haa'anoo kan kaleessa nu biraa wareegame dagachuun kan mana hidhaa seene irraanfachuun tuffii barabaraan nurratti dhalchuun saa hafan qabu namni siif na hin jiru yoo bultees agabuu abalumaaf callisee abalumaaf hin dubbanne abalumaaf akkasin taane abalumaaf jinnin taane jechuu dhiisi tanteetii waan gochuu dandeessu godhuudhaan diina kee naasisi sila maal taate yaa obbolaa koo maal qaba otuu naaf ta'e wanni hundi akka yaada koo otuu hamma wal saaxiluuf oriinu kana rakkina walirraa furuuf oriine arra eessa jirra silaa akka namaa taane amma hoonamaa mitiin anin jedhinaa haa amma namummaan eessa jira osoo yooyyiin obbolaa koo fixuutiin anoo hirriibattan jira kun namummaa dhanaan jettu yaa fira jechuun gaafa xiiqii wal bira jira rakkoo hamtuu feete walirraa fura maqaaf wal himannaa rakkina keessatti wal baqanna duuba namni dhiige lammummaa dhugaan qabu akka keenya kana akkanarra du'anii biyyee san jala ciisu wayyaa cinaacha lamaan ciisa silattuu warri garaan isaanii fayyaa anaaf etee isaan nurraa ciisa manni nu one booyyee fi karkarroof mana gallakkisnee deemuuf deemna foon keenya murree kannine wanni abbeetiif hin ta'in siifis hin taane borullee akkasumatti hubadhu dhalakeetiif akka hin taane Bakkasiin hin malle maaliif dhaabbatta akka saree maraatteetti ganda keessa zoorta akka jaartii kasaartee liqii gandarraa funaanta numa deem'ee booda ifii fuuta huddu duubaan osoo deemtuu boolla buutii keessa buuta yaa biyyeen kun ka ishii keessa seene dhoksiti malee seenaa namaa hin dhoksitu otoo gaafatanii seenaan isii keessa guutuudha garuu afaan baastee hin dubbattu